Simbaan yaa nama gaarii jaalatamaa kabajamaa rabbis yaa gammachiisu. Anaa fi atiis hanqa addunyaa tanarra jirru waa lamaan kana amala keenya haa godhannu. Waa lamaan kana amala keenya haa godhannu. Obboleessa kiyya qaalii, obboleettii tiyya qaalii. Waa lamaan kana hin dhabin. Lamaan sun maali jechuun keenya oolamu. Tokkoffaan sodaa rabbii qabaachuu. Yeroo hunda nama sodaa rabbii qabu ta'e, nama dogongoru ta'uu hubatu ta'e. Sodaa rabbii numa hin dhabin. Namni sodaa rabbii qabu bakka rabbiin jaalatutti argama. Bakka rabbiin jibburraa fagaata. Yoomiyyuu jaalala rabbii barbaada. Ni beeyta. Tokkoffaan kana nama sodaa rabbii qabu ta'e. Hoggaa lubbuun sitti hasaaste, hoggaa waswaaste hunda sodaa rabbii yaadadhu. As jidduu si haa jiraattu. Sodaa rabbii qabaachuun ni beeyta. Nama sodaa rabbii qabu sodaa isaa rabbii nuuf haa kennu. Lammaffaan amala gaarii. Namni amala gaarii qabu nama hundaa wajji jiraata. Fira isaa wajji jiraachuu danda'a sirritti. Ollaa wajji jiraachuu danda'a sirritti. Hawaasaa wajji jiraachuu danda'a sirritti. Amala gaariidha qaba. Wanni lamaan kun waan jannata nama geessurraayi. Sii galtee isinii rabbiiti. Maaliif amala gaarii dhugaa qabdu? Namni amala gaarii qabu nama sarrabsuu hin dhaqqabu. Nama xiqqeessuu hin dhaqqabu. Hamtuu nama yaaduu hin dhaqqabu. Eebii namaa jala deemuu hin dhaqqabu. Sii galtee kaa yeruma hojii godhatee namumarraa haasa'uu hin qabu. Amala gaarii qaba. Qalbii nama cabsuu hin dhaqqabu. Arrabni lafee hin qabu. Lafee nama cabsan jaani. Namni sodaa rabbii qabu arrabni isaa lafee nama hin cabsu. Arrabni isaa fitti nama dhiyeessa. Dubbatu waan gaarii dubbata. Yoo waan gaarii hin dubbanne ni callisa. Diinni itti dalaga. Waan jecha ja'a afaanii jiru hojiinis ni agarsiisa. Namni amala gaarii qabu. Tanaaf lamaan kan akka hin dhabne sodaa rabbiitii fi amala gaariis rabbi nuuf haa kennu. Anaa fi atiis obboleessa kiyya obboleettii tiyya guyyaa tokko abaluuf rabbi rahmataa godhu jechuun hin oolamu. Akkuma kiyya kana aboo Ismaa'eeliif rabbi rahmataa godhu jechuun hin oolamu. Atiis akkasuma guyyaa tokko ni deemna addunyaarraa. Torbaanuma takka yoo heddummaate san booda namni si irraanfata. Nu irraanfata. Tanaaf if duwwaas waan gaarii dhiifnee haa deemnu. Yeroo sheer goonus waan gaarii miidiyaa irrattis. Maaliif khayrii sheer goonee khayrii hojjennee addunyaarraa haa deemnu. Rabbi khaatimaan waa bareechuu anaa fi atii bareedaa kanaasi egaa daawwadhus hiriyoota keetiifis sheer godhi. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.